مبارك أبجمتوتا في أردفتوتا نبي محمد صلى الله عليه وسلم ندم تكسنم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيد مبارك baga Idul Fitri waggaa 1446 kanaan isin ga'e jechuudhaan hojjettoonni fi daayirektarri miidiyaa bu'aa ba'ii ergaa baga geessanii dabarfatanii jiru. Eid Mubaarak. Ayyaanni kun ayyaana kabajaa fi ayyaana jaalalaa kan miskiina keessatti ilaalanu kan obbolummaa keessatti magarfatanu isiniif ata'u jechuudhaan hojjettoonni miidiyaa bu'aa ba'iitii fi daayirektarri miidiyaa bu'aa ba'ii ergaa baga geessanii dabarfatanii jiru. Baga ayyaana waggaa 1446 kanaan isin ga'e isiniin jecha ayyaana kanarratti namni haalli jiru jireenya addaa fageessee jiru waliif dawwaluudhaan Eid Mubaarak baga ittiin si ga'e warra baranaa warra bara hedduu rabbi nu ataasisu jechuun kan waleebbisuudha. Eeyyen dhugaadha dubbiin maarree kabajamtootaa fi hordoftoota Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkuma kanaan duraatti ayyaana kana keessatti baga ayyaana bara 1446 kanaan isin ga'e jechuun haadhaaf abbaa keessan obboleewwan keessan dabalatee firoottan keessanii dawwaluudhaan baga ittiin isin ga'e akka jechuun hin irraanfanne akkuma namoonni hedduun bakkuma jireenya isaanii taa'uudhaan ergaa baga ittiin isin ga'e dabarfataa jiranutti hojjettoonni miidiyaa bu'aa ba'iitii fi daayirektarri miidiyaa bu'aa ba'ii baga ittiin isin ga'e jechuun ergaa isaanii dabarfatanii jiru. Ofiroottan keessan kan irraa fagaattanii jirtan dawwalaatiin baga ittiin isin ga'e aloo abbaa kiyyaa eloo haadha tiyyaa eloo obboleessa kiyyaa eloo ollaa kiyyaa eloo fira kiyyaa jechuudhaan hunda isaaniitiif dawwalaa isiniin jechuu barbaada.